Ammoo gargar baafachuu waan jedhe irratti namni tokko gaaf tokko akka malee nu hofalchiise. Jennaan maan jedhe, wa gargar baafachuu, namni wa gargar baafachuu male. Namni wattii mandaa waan yoo yaamani haqi kana tun haqaa miti, tun lama, tun sadii, tun ammoo tokkoo jedhanii gargar baasanii fi itti himanii wa gargar baafachuuni barbaachiftu. Mucaa tokkotti gaaf tokko waan jedhedhani, aatii isaa abbaa silkii dawwalii jetteen, abbeetii silkii nuu dawwalii jetteen jedhan. Abbaan karaa deeme akkan deemee dawwalee gad deebi'ee, silkiin waan silkii namu waan na jala haasa jedhee mucaan haadhaan. Silkii ennu? Silkii abbaa namu waan na jala uwwa akkam namu uwwaa kaasee hubatte la hubadhe. Eeyyaa. Ayyee, itti deebisi ilaalii jetteen ammallee. Naan ammallee mucaan achum deemee itti deebisee laale. Laalee gad deebi. Yoo inni gad deebi ammallee, gurbaa sii dubbate, ammallee namum sun tana jala haasa'e jedheen. Namuwwa mirkan sadeessoo deebi jetteen. Sadeessoo isaallee itti deebi'ee ammallee uwwuma kaasee jedheen. Jabduun dhuftee yoo. Silkii abboo namuwwaatti gisee sadi haasee jedhani. Amna rakkoo isiin namni biree namuwwa silaa hadhibii uf birallee wabeetti. Yoo siin beektu waan achiin booda hin beeknu malee nulleen yoo siin beektu. Duuba amma abbaan kaani haati taan duuba waan isiin taate jedhani. Eegi silkii isaa too namni akkasi kaase amma qalammeessoo isallee harmallee ittiin eegu jettee manum hortee irraa of darbiteedha. Harmatti isin eegu jettee. Waan kaan isallee eeddee wa gargar baafatte. Hin baafanneeni isi gurbaa maan jedhanii ollaan itti reebee gaafate. Innaan bitaa abbaa silkii dawwalitte, an silkii isa dawwalee namu waan inni jala haase namu waa kaasee an innaan man kortee irraa of darbitee. Nami sun qarmaan siin jedhe jedhanii. Nami sun waan inni naan jedhe haasee, dhiifama hafteen irra keessanii gahaa miti naan jettee jedhe. Sii galtee? Ree rabbi si balleessu mee jedhanitti mucaa kaan ammindhaan ammoo isallee waliin darbama maan tolchan. Haati silaa sun eeddee hoo? Atu isiin maan siin jettette isiillee akkasuma itti hima. Namni wasunumaan siin jedha atu isiin jettellee akkasuma itti hima. Dubartooti teennallee adoo waan akkasii dhageettanii leeman irraa of hin darbina jennaan, armumaanu carraa kanaani. Qulqulleeffadha malee of hin darbina jennaani.